Karoorri Waliigalaa Waggaa kudhanii biyyattii qophaa'e guddina dinagdee biyyattii saffisiisuun gara biyyoota galii giddu galeessaa qabanitti akka makamtu kan taasisudha jedhame. Karooricha irratti guyyaa har'aa ogeessonni miidiyaa mari'ataniiru. Bal'ina oduu kanaaf asayyanachuu kifilee. Karoora waliigalaa biyyattiin waggootan 10 dhufan keessatti milkeessuuf karoorfatti erga qophaa'ee booda mariin bal'aan ammas taasifamuunsaa itti fufee jira. Guyyaa har'aas ogeessonni miidiyaalee garaagaraarraa babba'an karoora kanarratti mari'ataniiru. Karoorri biyyattiin waliigalaa waggaa 10 akka biyyaatti yoo qophaa'u kun kan jalqabaa yoo ta'u, qophii karooraa kanaan walqabatee hirmaachisummaa hawaasaa fi qooda fudhattootaa hedduu akka keessatti mul'ate itti aanaan koomishinii misooma pilaanii Dr. Namarraa Gabayyoo ni ibsu. Waggoottan lamaan kana keessatti wanti guddaan irratti hojjetamaa ture sektorootaa wajjin ta'uudhaan waajjiraalee ministeerotaa jechuudha. Isaanii wajjin ta'uudhaan karoora qophaa'aa turedha. Sektorootaa wajjin ta'anii qopheessu qofas immoo osoo hin taane qaamni mootummaa qaamni uummataa garaagaraas waan kana irratti hirmaachuu qaba. Karoora misoomaa nuti qopheessaa jirru kun qophaa'e kun karoora misoomaa biyyaati. Akka biyyaattidha kan qopheessaa jirru. So uummannis keessatti of arguu waan qabuuf beektota adda addaa siivik organaayizeeshinoota adda addaa irratti jaarmayaalee hirmaatan adda addaa affeeruudhaan sadarkaa adda addaa irratti isaanii wajjin marii bal'aa godhamaa ture waggoota lamaan darban keessachaadha. Barattoonni darban keessatti biyyattiin karoora waggaa 5 qopheessitee beektii kan jedhan Dr. Namarraan yeroo sanitti garuu karoorri kun kan qophaa'aa ture koree hundaa'e tokko ni jedhu. Barana garuu kan hambisuudhaan ka'umsa isaa hawaasarraa gochuudhaan hirmaachisummaa cimaan akka qophaa'e ni dubbatu. Karoorri kun kaayyoo ijoojaa milkeessuuf xiyyeeffannoon hojjetaa kan jiran Dr. Namarraan dinagdee gabaarratti xiyyeeffate dagaagsuun hirmaannaa damee dhuunfaa ol guddisu guddina dinagdee tasgabbaa'e hojiirra oolchuudhaan carraa hojii uumu guddina dinagdee irratti oomishtummaa qulqullinnaa fi dorgommii ol guddisu tajaajila hawaasummaa irratti itti quufinsa hawaasaa ol guddisuun kaayyoolee ijoo karoorichaa akka ta'e Dr. Namarraan ni dubbatu. Karoorri misoomaa kun qabiyyeen isaa Itoophiyaa waggoota dheeraa fuula ishee dura jiru keessatti bakka gam ga'uudhaa qabdi kan jedhu irratti kan xiyyeeffate akka galmaattis immoo badhaadhummaa hunda galeessa ta'e bifa adda addaan ibsamuu danda'u badhaadhummaa karaa dinagdee karaa hawaasummaa akkasumas immoo waliigala ijaarsa biyyaa keessatti biyya Afrikaa keessatti hardii Afrikaa keessatti biyya fakkeenya ta'uu dandeessu jedheetti akka kanatti mul'ata akkasii keewwachuudhaan karoora misoomaa baheedha. Waggaa waggaan guddina dinagdee waliigalaa GDP 10-10 biyyattii keessatti dhugoomsuuf ni hojjetama kan jedhan Dr. Namarraan damee dinagdee rakkoof saaxilamaa ta'anirraa gara damee birootti jijjiiruunis barbaachisaadha jedhu. Amma karaa dinagdee muummichi ministeeraa kallattii baay'ee kanaan dura adda ta'een kaa'uudhaan koomishiniin keenyas amma kaappaasitii amma jiruun akka biyyaatti hanqinoonni adda addaa jiraachuudha malu sirna kanaan dura ture irraati wanti darbaa daddabarsa dhufaatutti wanti hedduun jiraachuu danda'uudha malata. Karoora kanarratti garuu wanti guddaan baay'ee ka duraarraa adda isa godhu uummata ammuma danda'amu. Humnuma jiruun hirmaachisuudhaaf carraaqqii guddaatu godhamaa ture. Paartiilee morkitootaa wajjin illee yeroo itti mari'ataa ture ijaa ta'eef. Piroosesii inni keessa bahee dhufe kanarraati gaafa ta'e ilaallu karoora biyyaa yoo paartiin irra jiru illee mootummaa itti darbee biyya hin gaggeessu ta'e biyyi sirni fudhachuudhaa qaba. Sirni akkasii ijaaruudhaa qabna waan jedhuuf jalqabbii gaariin akka kanatti waan hojjetameefidha kan nuti akkasirraate kan uummataati jennee irraa haasofnu jechaadha. Wixineen karoora waggaa 10 biyyattiin milkeessuuf karoorfatte kun mana marii ministeerotaan yoo raggaasifamu yeroo dhiyootti mana marii bakka bu'oota uummataaf dhiyaate ni raggaasifama jedhamee eegamaa jira.